Iddoon jee bar. Maallaqni eessa geesse? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota Rabbirraa Tub, akkam isin nagaa fayyaadha jirtanii? Arra prankii ajaa'ibaa tokko gartee qabannee dhufnee jirra. Gartee amma ala jirra. Saniifuu prankii ajaa'ibaati, mee innummaan asinitti himu. Har'aan tana hordoftoota keenya, akkam jirtan? Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jecha, har'aan tana prankii addaatti Sa'id irra dalaguu deemnaa jechuudha. Nutis amma magaalaa irraa dhufnee naaf Yaasiin, Munaanis mana jirti. Nutis anis huccuu jijjiirradheetiin Yaasiin Amma karaa mana waan hin galleef amma karaa mana yaa'u jira, karaa mana isaa jechuudha. Mana kiyyaa yaa'u jira. Achi booda Munaa fuunee karaa mana isaa deemna jechuudha. Deemamu deemna. Kanaafuu prankii addaa dalaguu deemna. Isin prankii kana akkana yoo isin hin jenne, isinis waan nun hordofneef maali jechuudha, Sayid irratti irra dhiiroo maal dalaguu deemanii jettanii akka nu hordoftaniif Asumaan gartee asumaan affeerraa isinii goona. Warreen gartee chaanala kanaaf haaraa kan taatan subscribe, share, like godhaa. Amma dhumaatti nu hordofaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya, prankii Sa'idoo irratti dalaguuf jechuudha. Akkuma dura agartan Sa'idoon dhufee darajarra jira. Ani immoo kaameeraa dho'iseef jira. Yeroo inni dhufe yoo barbaade keessaa ba'a, maal akka irratti dalaguu deeman hin beeku, haga xumuraan faana tura. Sagaleen isaanii irraa dalaguu qabda gaara. Dirqama. Dirqama. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naguma. Yoom sana? Amma xiqqoo dura dhufne. Lafa gahe. Maal jala si ture? Kabaja. Akkam isin? Nagaa? Nagaa. Eewa. Uummata akkamitti Eessa deemta? Eessa? Waan kennu. Gabbaasee dhufte. Karam deema. Galatti gannu deema. Agamoo. Waan takka feeran haajaa karaa deema. Aminaa jira waa tattaatu na mudate. Jaartiin tiyyeessa maallaqa suutirraa fidde fidii jette, hokkee na qabde, saniifuu qabameetiin jira. Si Akkuma galtee? eenyus qabe? Jaartiin na qabe. Maaliif maallaqa moo? Ee. Hin finne ree? Itti kennu ree? Maallaqa waan dalagee jedhe, akkuma beektu ni beektaa miti. Isaaniifis masruufa ergaa, biyyaafis haaliin qabaa firan qabaachitti ergaa maallaqa dhukkeetti kaasee jira jechuudha. Saniifuu waan Sa'id biraa maallaqa qabaa hin jee. Maallaqa ergaa ture, Sa'id bira jiraan jee ni beekte. Har'uma naa awwalii obboleessa kiyya. Maaliif yoo ta'an bultiin tiyya facaate. Maallaqa hagamtaa Ilmaan kiyya isin biratti hagam hafe. keessa? Jechuun isin meet birri maal dalagde isin jette? Ee, birrii Yoo haqa ittiin to'ate maa? Haqa itti himuudhaaf jechuun Haqa ittiin kan fixee. Kophaa dhiiseetiin asii deemanii Suudii rakkoo dalagan turteeti. jee. Hidhaa ture, uummata akkas qabaa turan. Homaan dalagan irratti haqa ittiin tuman. Haqa himuudhaaf gaara rakkoo natti taate beektaa, ittiin kijibe anis yeroo duraati. Akkamitti amma na bira galee yoo fidee dhufaa yoo amma itti jettee dhaqi fuudhi isin jette isaa fiduu dhala. Sayidiin dura. Ati amma tanuma na anuu karaan deemu Waan deema. akkana akkamitti wala eessa deemuu deema? Deemuuf hin deemee, anuu ati amma takkittuma tana isin takkittuma tana saayibummaa walii qabnu jecha naa kijibinsi. Amma waan akkana akkamitti abboo osoo booda isin ol isinitti akkamitti? Dhuftee hunoo dhuftee. Lafa gahe. Sayidis dhufee gaa hunoo. Sa'ido. Bar gaa hunoo atis Sayidillee gaafatuu dandeessa. Maali qodaa? Maallaqni isa bira jira, isa irratti ergaa ture. Haga achi jiru sanis Sayidis maallaqa harkaa qabu ni balleesseessa. Bas xiqqoo na obsii naan jee beekta. Maal jedhin? Koomee bakka takkaa qotu baasu. Eessa dheedha? Qo'ee naasoo na qotu. Awoo isiin irraa tasgabbeessa kaa eessa Dhaabu dura naasoo na haaye. Akkasii miti. Koo asuma eessa deemtaa? Mee ta'i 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 ta'i. Taa'e lafa gahe. Muna takka dhiyoon irra ina asuma takkaatti. Achi suma yaa barra takka. Laa, ani hin dhaquutiti. Laa, takka suma yaa barra nu dhaqi suma yaa muna. A'aa. Waan asuma nu jiraniif hin. Mee dhaqu. Dura waa asuma naa muna suma yaa barra dhaqi. Maali waan dhageessee jira moo maali? Kurbaa sana. Lakkii. Eh? Maallaqan 40,000 biraa qabaa. Akkan fidetti isa biraan kaayee, ani ammoo na xamadan, ummanni ollaadhaa liqiin narra jira, ka haadha Aadamtu narra jira, liqii maallaqa qiimaa irraan fuunee dukkaana irraa akkasitti narra jira. Inni amma jaarsi Su'uudii irraa dhufe jennaan ummanni guyyuu irraa hulaa dhadha'ee fidii naan jee na cinqu jira. Tanaafin guutumattuu miti, cinuma kaan isaatii booda naa kana taate, obboleessa kiyya, akka obboleessa kiyyattiin si laala. Mee dhaabadhu Cidhaa qo'ee. fidee maallaqni asuma bira haa ta'u, maal gootaati? Laa amma rakkinan itti baha rakkinan itti Muna baha. takkaa nurraa mee achi Sumayyaa bara nu dhaqe. Way rakkinaan na fidee bar silaasii hun gaafa bara amma Achi booda deemnee Sumayyaa bara nu yoo dhaqe. maallaqa balleessites aadii garuu Waa'ee rakkinaan na mallaqa fidee. waa'ee dhaabadhu dura sanii miti beeku takkaa immoo wanni bira nu dhaqe. Laa hin ta'u gaa yaa boo rakkinaan na fidee na fahamire. Isatiin booda takkaa hin haasoftamu. Ani fa inni waan dubbannu qabna. Eessa deema lakkii gattai? Laa Asuma deebiin taa'e. mee dura tana Taa'u inni dubbanna kootu isatiin dubbanna. Waan dubbannu jira. Lakkee. Taa'e laa eessa deemtaa mi? Ati immoo gartee maallaqa gartee isii si gaafatte kan Yaasiin dhaaboo. Cinuma isiin haa kenni bakka. Bas ati ni jiraa qofa ni jiraa Liqiin qofa. bara irraa guureetti. Na bira jiraa maallaqni qofa haganuma naatii haati deemi Ati eessa deemu ati jechuun ati maatiin kenni. Ani bar akkuma siin jedhe sanitti Maallaqan hin balleessa jeetiin isa bira kaayee isa biratti hin ergee. Kootta maam takkaan ifatti haasofna hayi. Takkittuma galatti miree ati. Ani badu jira jalqaba walii As gala. waree eessa deemta? Jalqaba ani ifatti walii galu walii galu jira. Qoy dhaabadhu inni haasofna kootu dura. La duraan naatu dhimis hin jeemti amma deemi halaas deemi. Maalitti maa? Haati duraan naan nama tokkotti illee namni namni dhageenyi hin jeemti halaas deemi ni jira maallaqni jeeti na biratti wal qabataa ture akkasuma qofa narraa jee anuu deemaa bara. Dura ni haasofna kootu. Takkittuma irratti deemi halaas Itti maal Maallaqni ni jiraa jee itti himii itti himuu maaltu barbaada maaliif barbaachisee? Ati amma sanuma amanuu dadhabdee maallaqa fidi jettee sayida. Maallaqa haajaa figaa Suudii irraa jaarsi gizee dhufee siin jaan waanuma maallaqa dhufee fidee dhufee isaanii miiree liqii namni hundi sirraa qabu hundi suman gaafatu. Numa Nama gaafata amma ma'aasha yoo dalaydee fudhattee hoo ma'aashni ga'e irra baatiin guyyaa hanganaatiin kan isiin hin jaani liqii sirra Sun jira beekamaadha. akkasuma Sun Garuu beekama. wanta guddaa- Bas guyyuma 5 fi 6f hagana haa bira taa'u maallaqni sanboota ni fudhatta. Maal haarraa naan ta'e maaliif naa taa'ure haliqii uummanni ganamurraa ulaa Liqii meeqa? Sa'iid waa deema maallaqa dila kana. 20,000 fedha 20,000 Suudii. Liqii siddira sirgira. Ee 20 narra jira amma dila kanan guutuu. Asoo qabna. Hayi. Ittiin hin jeeban. Dirqamas ta'uu qaba. Yaa adiyaan simaa fi fedhan haasofna. Way baas. Ati amma maallaqa si bira jiru kana maaliif na diduuf Booda sinii dhufi bitan. Ani fedhan haasofnee deemnee waan itti himnu itti himna kootu. Maali haasaamee Asii yoo dubbattan maali? qaba? Sa'iidu asii yoo dubbattan maal rakkoo qaba? Laala waan itti beeku jira dhaqqu. Leesh. Duraallee anaatu nam tokko akkan dhageenye sin jee miti amma haa dhageewu. Yaasiin isaa dhagoo isiin isaa dhageessu himi. Maali akka dhageenye? Maallaqa si bira jiru nam tokko akka dhageenye sin jee miti amma itti himi kana suma rakkoon qabu itti himi. Numaa dubbii taa'ee yoo ta'e. Lakkii asumatti itti himi kalaas maal goona alatti haasofnare isin ta'uu jaasaa yoo feete malee ani. Isin wajji maal haasayan? Lakkii yaa. Manni qoy kabala irraa adda Kanaaf ni jira. haasayan jechuudha. Akkamitti dura osoo natti hin durin waan akkanaan hin mari'atin akkamitti? Ambar saahiba si malee qabu obboleessa si malee qabu miti waa hunda siin hin mari'adhaa ni beekta. Waan naaf waan walii hin qabnu ni beektaa miti waan isin jees duraan hin himinii isin jee miti amma itti himi. Kalaas haadha gahu. Maal jedhetti masi? Maallaqa akka qabu gartee bar maallaqa qabdu isin shakkii keessa jira. Kanaafuu akka maallaqa qabu. Maallaqa kana 500 yookaan 200 300 osoo taate tamam rakkoon hin qabu. Haga kumaatu osoo taate. Kan isin barbaadu jirtu 20,000. Bar obboleessi walii fuudhummoo du'aa miti re. Eewa. Kanaafuu Har'a naatu yoo osoo isin jee. Si du'aa beeku ni haasofna dura hayi. Lakkii takkittuma sana narra. Eessa deemta moo? Gattaa haa eessa Isaa wajjin haasa'uu qabna hayi. Asumatti haasa'e egaa Manni maal qoy waan mana waan adda jira. isaatii jira. Yoo isaan haasa'u jiru ani finnu waan haasa'u jiru jalqaba. Qoy isin dirqama alaa baatanii haasoo qabdanii. Maali iccitii birootii jira hayinan. Ammaan tanaan maallaqni guddaan beekama maallaqni suuditti illee hafee jiranarraa. Ka biraa? Ka biraa nama biratti haadhee ka jiru jira. Maallaqa sanillee fudhatuufin achi deebuu deema. Saniifuu haga gartee an amma achi deebi'ee as deebuutti waan masruufa godhattuu fi waan kana kana gartee narraa kanniif kalaasati. Maallaqa guddallee osoo hin ta'in waan isiin masruufa kana godhattu narraa kanniif. Hagam barbaadan? 20,000 20,000 jetti. 20,000 maal goota? 40n fide naan hin jenne. 40 fide haa taa'u maallaqni isa bira taa'a marra. Taa'umsi maallaqni yeroo Taa'u miti rakkinaa taa'u siin qofa ta'e miti. siin Laa taane waan maal waan siin na bira taa'u tokkollee waan barbaadan waan na bira Ati dhuguma jirtu san tiime kalaas. Dhaabadhu na bira. Eega. Dhugaa jirtu tima. Dhugaa jirtu tiime maallaqni akkasi bira jiru. Waan takkaa qabbaanee asuma sin jenne. Aboo Sa'iid keenya awwaal isin jeen awwaal gaa guyyuma tokkicha kana Muna maali. dhiironni dura ta'e Sumayyaa bira ta'e takka. Ani finnu waan wajji walii galu. Laa Sumayyaa bira dhaqu baran namaa dhaabbatee na Asumatti yoo dubbatte qoy rakkoon ta'e maali? Beekis daqiiqa 2f achi nu dhaqe. Laa daqiiqa 2f hin dhaqu maallaqni ni jira 40,000 bira kaayee kootuu jee isaan na fide. Dirqama gaa. Ati deemi maal sodaatta Sa'iid keenya tiime gaa. Maal jedhetti ati karaa deemuu deemta. Waan rabbiin beekamu yookaan achitti hafta. Laa waan Yookaan achiin galta. Wanni Isin mallaqa amma feeti akkam godha? Rakkoon takka. Mallaqa amma feete. Maallaqa naa si bira kaayee miti. Ati ni jira qofa deemi. Ni jiraa miti tamam ni jiraa qofaa miti tamam. Haadha geessu. Isiin amma feeti 20,000. 20ni hin jiru. 20,000 maal goota? 10,000. Hin jiru. 5,000 siyaa Obbaa kanu. jettu. 5,000 siyaa kanu. Kun haa taa'u. Shan maaliin godha? Kuteetiin kakkannaa fi ummata. 20,000 sirra jiraami. 20,000 jiru lubbuun na fidan waa namata meeqaati? Eegaa ammoo uummanni isin dhiisu. Yoo liqii isaanii yoo uummanni deebisiin isin gartee. Nan dhiisan. Isaa rakkoodha. Jaarsi dhufee itti beekan ammas. Eegaa. Ajaanin Suudii ajaanii nan dhiisan. Suudiidhaan maallaqa isheen nichas dhufu waan akkana fe'etti fakkaatanii liqii kanniif waan gartee isin. Isin yoo uummatatti himne maallaqa Anu torbaan tokkotti nachi deebi'es. Uummataan obsa jetteeri. Torbaan tokkotti. Onu obsanii bar. Hanga silaa obsi qabu san na obsanii jira. Maaliif waan namata meeqaati? Obsa Guyyaa dhabanii lamaaf sadi. Obsa fixa obsa Obsi fixatanii hin jiru jiran kanaachi. isaanis. Tolee amma sun salphaadha. Tama suuti irraan jirtu yoo sana fidee dhufu. Ittiin jira bara. Suuti irraan jirtu yoo sana fidu. Ka fidee dhufe yoo. Hagam fidee dhufuu masruufa inni siyaa kanu. Masruufaa miti amma masruufa Maallaqa fedhu lafa liquma sanarraa kafalii deebii yoo feetes. Maallaqa lafa jiru kana. Liqii uummanni lubbuun irra irraa Ati hanga suuti deemu maaliif barbaachisa? Bilbiltee ergisiisuu hin dandeessu. Lakkii namichi telefoona na cufate. Go'aan amma 20,000 amman fedhaan jee baran safaaxaan beeku. Lakkii akkasii. Amma inni dirqama gartee waan uummanni sirraa qabu guutuu haa cufu. Sa'idee. Egaa Eenyu cufa? waan kana adda Ati Yaasina dura waan beena jira callismee. Ati dhugaa Leessi jirtu. kan ittiin bahin. Dhugaa jirtu maal jedhee itti Dhugaa jirtu maallaqni inni jira na bira kaatee jee ittiin. Halas. Gattaa ibaa isa deemu deemtami. Hai. Maal ture? Maa ustaa? Mee kottaa ni fatu turan as bara. Hai lakkaan hin deemu. Waan ni fatu waan. Asumatti Isaa deemu. Asumatti. Maali numa hanga kanaa jiraami maali aadi haaseera. Qoy ati ni yaadaa ni yaadaa maal ala achii qabda qoy ala kana. Maali? Maallaqa achi jira. Maallaqa maallaqa jiranaa sun ammatti ammatti biti. Asuma fidi nu Filma garsiisi. dhagaa. Abboon agarsiisi. Numaa bara Kaawa. Gasi baasee maal si godhee. Maallaqa fidii Laa isaanuma dura Ana na Sitti mul'isee. Haga barbaadu duraa fudhattaati. Guutuun narra kan jirtu amma. Amma jirtu xiqqoo sii kenna beeku. Maallaqa feetee miti. Maallaqa ofirraa uummata kennuufi. Koo sii kenna. San akkasuma. Ijuma dura si jala si kenna. Maal? Ati waan beenu jira callisuu na taasisu. Waan beenu jira waan. Maal maal? Walitti beenu maal? Kana na awwaaliin siin jedhu na awwaaliin yoomiif naa taatu. Aboo ulaan cabsin. Way dhaabadhu muraan dhufa waan haasofnu jira. Ati waan hin beekne jira. Usmee ani isin naan gallee bara. Gabbaa xuraatti qollaatti. Takkittuma tana naa qajibiin jedhan. Akkanuma goggoitu. Hagan deemee maallaqa fidee dhufuu gartee takkittuma tana naa qajibaadhaati. Obsii guyyaa 6 kana guyyaa 10 ja'aati haganan asii deemuu qofa baala nama cabsaa sanboo sanaan dhufu kana. Kayyiba hin jirre haayilaandii guutuun ni uuman taane. Amma isan salphisuuf callisee maal maal kirkir kan dhaga'an. Maallaqa 20,000 riyaala Suudii 20,000 feeti. Osoo riyaala Yemanii taate tamam rakkoon qabu. Ayyee. Riyaala Suudii 20,000 barbaade ammatti barbaade. Idan irra jira jechuudha dhugaa irra jira jira jiraatu. Ishee amma as keessa jirti inni yoo karaa deemaa achiin kaafuu taate rakkoo maali booda malee isin bira geettee dhufuu deemu. Isin. Anwaan akkana keessatti wallaan akkana. Laa Haayilee. Yeroo asii deemu booda naaf itti bilbilee maallaqni bira hin jiru jedhan. Laa egaa amma asitti Takkittuma tana gartee naa. abboo maatuu yaa'ii kana nu ga'e cidhaa kana. Aboo rabbi Dhugaa ati dhugaa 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 jechuutti maal qaba. Dhugaa itti himuudhaaf ammaan tana as na qaba. Qoy amma isin dhageeffadha. Ati immoo intala gabbaa xuraatti ulaatti qollattee eegaa maal dubbatirree wanta. Isa salphisuuf kan inni nama Salphisuun jara nama wal Ati maal taate ati na wajjin jirta moo isii wajjin jirta? Qoy. Hai isin gog bara dubbiin isin tanuma ajaa'ibaati bara. Maallaqni jiru sa'id bira sumuuniin hin jiru. Hin jiru. Nuti naa qajibiin jechuun jira bara. Akkana si godha. Usmee. Amma laa dubbii salphaadha. Amma narraa Wallaahi dubbii salphaadha. Anaaf isillee walitti hin oofi. Anaaf isii walitti hin oofi. Haya amma dadhabee mala haadhaa. Ammas fidee jechuu jirta akka jedhe. Lammaffaa osoo atuu deemte amma amansiisee walitti kennee osoo deemte boru as deemtee mallaqa 40,000 bira biraa fiddu malee dubartiidhaan beekta. Ati karaa deemta Suudii akkuma beektu hidhamu jiraati waa'ee jira. Karaa kana gubbatti dafee itti himuuti. Dhuftee ana cinqurra ati dhugaa jirtu birrii Suudiitti hafteetiin fidaa ittiin ofirraa dhaabuu qabda hin jirtu as ka fidee ittiin siin sobaa jechuu ni qabda. Yookaan immoo ani baankiin uummataan ergaa jedhani biran seenne waan seenne see jedhiti amma isii amansiisinarraa. Malee mallaqaa isin akka dhufaan ulee. Isin mala dhaadhaa amma. Malli kanaa malli asin jedhe kanuma kan amma isin jedhe. Amma dhugaa asitti himi Akkuma jechuun amma isin jedhe kana. Laala malli amma isin jedhe akkuma isin jedhe. Akkuma. anumma akkanan jiru Baasa qabdanii waa isin. Seeni seeni muna koo seeni. Nama cuftan. Naa gabbaa olide si kadhe. Si cufa egaa Waan haasofnu jirraa isin jedhe gabbaa olide. Maali? Maali? Maas. Akkam gabbaa olide yookaan isaa wajjin haasofnu na dide. Na caqasi Maala muna. biraa haa. Muna na caqasi waan ati hin beekne tokko jira. Ayyee. Waan ati hin beekne jira. Dhaabadde asin Dhugaa caqasi. jirtutti himaa. Aboo tapha daa'imaa dhiisaa karaa seenaa. Waan godhuu Yaasiin qabdu. dhaabbu. Yaasiin gad waan taa'e boo. Taa'e. Yaasiin gataa kaa'e laa taa'e. Nama daa'ima irraa dhabamu dhageetti miti. Muna dhugaa jirtu beekati. Dirqi mallaqa masuu jechuun hin jiru. Mallaqa hin jirtu. Si galee mallaqa hin jirtu. Maallan hin jirtu Eewa yookaan? dhaabadhu. Inni ni qaanfate. Mallaqa erga ishee hin bira jiraa jedhe. Mallaqni ganaa achi Suudii jira, Suudii irraa siin buune. Waan si jedhu harka qullaa jirta akka hin jenne dhaabadhu kaatamu akka isin wal loltaniif miti kan isinitti himu. Akka isin wal loltan sabaa mallaqaatiin hin fedhu. Dhugaa jirtuu wayyure yoo inni amma kaasii karaa deemee karaa Suudiitti wal dhiyaate mallaqa fidee Maallaqa 40,000tu jira jettee akkasii na Dhaabu si ultee na sodaate. ultee na ultee manan na ulti sun akka afuuffan na ulti na afuufti sun. Dhaabadhu kaatamu. Waan tan itti himinii. Dhaabadhu yaakii waa haqeemanii jiraachuu cala yaakii haqaan du'uu cala maal taate. Waa amma fidii wayi si jeesti maal si goote maal si goote maal si goote ammaati birriin qabu jettee maal si goote maal si goote haqee yoo itti himteeti. Diimaa. Kanas daladeebii suuta qaba ta'ee namallee yoo achi suudii lakka qabattaati gahee argisiistaati. Na dhageette miti mallaqa homaatu natti hin kenne. Mallaqni suudii irra jira achi jiraati. Ni hanjamu jirta moo dhugaa baanta? Dhugaa sitti mu jira haga guyyaa 6 7 hagaan achi mallaqa ergisiisutti hin jirti jedhee kijiba jechuu jira. Guyyaa jirtu tana keessatti inni suudii deemee jedhee karaa achi deemee hidha jira qabamu jira yoo achi telefoona callisaati mallaqni hin jira jettee dhuftee ani keessa wal lolu jira mun jiru. Ni jira. Maal goonaa wal lolu haqa himuu wayyu mallaqa homaatu waan na erge hin qabu. Sumuni ta'a. Su biratti kunoo isa bira sitti maal. Mush booda ganaan ifatti wal lolleetiin yaa'ii waliin kaafnaa. Manaa badin ergee zaahiraa miti. Maallaqa eessa geessiteeti? Dhugaa ibsitti. Maallaqa eessa geessitee hin jeebar? Maallaqa eessa geessite? Maallaqa eessa geessite? Akkanatti wal gaafatan dhaaba mallaqa. Eessa geessite natti himi haa. Akkasii wal loltanii fi. Dhukkee sirraa kaasuu nama jaallachuu. Sumarra du'ee. Akkasii piraankii taate. Kaameraan nu isin Kaameeraa. Kaameraan nu isin dheessa. Kaameeraa dho'i. Amma maallaqa dhalii. Maallaqa dhalii si damsisnee? Dubbimaan suutirraa dhugamaan suutirraa dhufeeti mallaqa. Homa dhugamaan mallaqa achi balleessee dhufe. Durumaa ofirraa ni ture. Homaa ni irratti. Silaa akkana ta'uu beeku. Laa wanni akkanaa waan jirtuuf beeka. Nama bira maallaqa nama hedduutu kaayataa ture. Sheekootii tokko takkaa jirata. Warra gartee amanamaa fakkaatee nama nyaatu. Saniifuu waan kana yaada kana wanni findee waan tana dura namarra ga'eerra. Anarrallee wanni akkanaa guddatuu baatullee xiqqoo narra geessee jirti. Dhaamsa karuma kanaan daawwattoota keenya dabarsuu waan barbaanneef galatoomi siin jenna. Waluu tumtan jedhee har'a nu rifate. Nurraa dhaabee kalaas. Ono kaameeraan. Kaameeraa isin nu dhoyiste. Har'a garagaltan isin hunduu. Ayi. No haala kanaan zayitoo piraank goonee jirra. Ani warra kas garagaltanii biraan kana gootan isa wani. Kan muna irratti dalagan. Munaan faan dhukkee. Munaan faan dhukkee sirra. Eega sirraa bareedin sirra baree jeemi. Inshallah. Yoo an si gochin ta'e. Ammaa muddamtee jirta bara. Maal na muddaan akkuma an bari akka isin wal lolleef malee na bira homaan kenne maal na Irraa kafaladhu malee jettee. Irraa callisuu danda'a. Sirraa kafaladhee. Sadii mugaa asirraa kafaltee jirti. Lakkee asin garagalin Yoo malee an jira. jalqaba sirraan kafaltu yoo an si gochin namaa miti. Ati amma maallaqa dhalii fidi. 40,000 suudii asirra. Dhugaa itti himu mallaqa. Kana bira jirutti hima. Laakiin himin amma. Qaroo isitti. Itti himu. Haa amma sirraa. Daawwattotaa fi kabajamtoota keenya. Dhugaa seeti biraan kiyyeen tanas. Booda fidii maallaqa Yaa dhugaan jirti garuu na biratti nama biraa bira dhoksee. Akkana. Saniifuu viidiyoon keenya haaraa kana fakkaata. Sayidoo gartee haala kanaan gartee piraank goonee jirra. Waan hunda daawwattaniif baay'ee galatoomaadha. Akkas. Sooma isinin jenna subscribe godhuun irraanfatinaa like share. Hin godhinaa fi tana waan irra dalaganii. Jajjabeessaa isinin jenna. Waan irra dalaganii hin godhinaa fi subscribe. Laa dirqamaa fi subscribe dirqamaati. Saniifuu muunaa yalla kadhumaa jee akkasitti mura Assalamu viidiyoo. alaikum warahmatullahi wabarakatuh.